Yaa madda beekumsa miidiyaa hawaasaa tajaajilaa sabaa madda beekumsaa barsiisaa seenaadha seenaa sabasaa barsiisaa seenaadha seenaa sabasaa baganuu dhuftee hedduudha gammannee si simanna ol kaanee gammannee si kunuunfanna hidda kee gad dhaabne si kunuunfanna hidda kee gad dhaabne si kunuunfanna hidda بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته Obboleeyyan keenya kabajamtoota hordoftoota TV amantii Islaamaa TV seenaa Oromoodha. Baga Rabbiin walittis nu deebise iddoo tana barnoota silaa isa hedduu gartee dabarsinurraa dilas amma dura hin mijjoyne. Barnoota fayyaadhaatis ka dabarsaa jirurralleedhaa booda aannee jirra. Hedduu jira. Kanaafuu har'a barnoota fayyaadhaa qaalii akka gaaritti Uummanni Oromoodha olii gaditti mana fayyaa gubbaa kanarra banneefi itti fayyadamaa jiru. Kan namayyuu itti fayyadamaa jiru bu'aa akka gaaritti irraa buufatee ittiin if wallaanaa jiru kattiin wal wallaanaa jiru maasis manuma fi taa'ee namuutu kana arraan tanaas irra deebinee jirra. Barnoonni keenya ka arraan tanaa kutaa 85ti. Kutaa 85 irra jirra. Odooni barnoota fayyaa kutaa 85 kanatti hin seenneen duratti ibsa gabaabaa asirratti gartee waaniin warreen akka gaaritti barnoota kana jala hordofee itti fayyadamaa jiruuf waaniin ibsuun qaba. Kunis maali yoo jenne wanni xiqqisho ibsuu barbaadu warreen barnoota fayyaadhaa ka dabarsinu kan namni olii gad irraatti deemee fayyadamaa jiru kana barruudhaan gad lakkisaadhaa jiru. Nam tokkollee tilfoona kiyyarra naqanii beeksisa tilfoona kiyya sadi irra naqanii warri gartee gad lakkisaadhaa jiru yuutuubii fi feesbuuka irrattis warri gad lakkisaa jiru nama tokko fayyamni hin godhamne barruudhaan. Ifi barreessee namni haa qabaatuu malee kitaabni waan godhamaa jiruuf nam tokkolleedhaaf har'a himattoonni yookiin yoo yani dirqi dirqi xabiib kan jedhan hedduudha namni meeqaatam har'a maaliif warri barruu beekummaan tana jee kitaabaa huuniin baasa kajuu waan kan qabu sii galee nama tokko fayyamni hin goone warreen tilfoona kiyyarra naqanii namni olii gadi meeqaatamina na dubbisaa jira keessummaa'uu qullubbii adii jedhanii qullubbiin adii malee ta biraa qabdi mee laalaa mee laal shunkurtii faadhaatu adii fi diimtuu qaba malee qullubbiin aduma si galee kanaafuu warreen tilfoona kiyyarra naqee ogguu namni gaafate khalaas tilfoona kiyyaa irra jira namni useetu mana dhawa akka arabni baantu sani mubaasharatan jedhan oggisuma tilfoona namni meeqaatamna godhee qullubbii adii maarriyyoodha shunkurtii maarriyyoodha qaama maarriyyoodha jedhanii laa ilaaha illallah subhaanallah waa heddummaatee namni gartee YouTube guddifachuudhaaf yookiin yoo Facebook isaanii jala akka namni jala hordofu jee yookiin namaan fayyadaa hojii laa faayidaa fi miti nama tokko fayyama godhee hin jiru warreen kana gallakkisaa jiran akka amma dura nama meeqaatama irra cufnetti irra cufamu jiraata hayyamninis godhameef hin jiru maqaa isaanii man dubbadhu. Keessumaa orma tokko kan namni meeqaatama achirraa as fuudhee barruudhaan nam tokko fayyamni hin godhamne dabarsaatis hin jiru, sagaleedhaan dabarsaa jirra. Warri jala deemee hordofee fi barreeffatu olii gadirra haa barreeffatu, itti haa fayyadamu. Ammoo kitaaba godhanii baasuu taakka kitaaba kitaabaa beekadha kan hin dubbisaa jiru kun dhageessanii kitaaba godhanii baasu, barruudhaan ammaasis facaasu nama tokkollee fayyamni godhamee hin jiru. Kana beeksisa waniin isinii himu. Nama meeqaatamii olii gadirra telefoona na godhu, lakkoofsuma kiyya irra naqanii oguu gaafatan, kun sheeyali jennee gaafanne, kun akkan akkan zim namni jalaa dubbatu hin jiru, telefoonuma qofa. Akkasitti kanaafuu beeksifni kanaa akeekkadhaa, nuti gadi hin lakkifne, keessallee hin jiru. Waan achirra dabarsine san yani sheekha dabarse, sheeyali dabarse kaja'anii namnichi barruu meeqaatam naanneessee barruun nurra jira jedhanii laaftuu godhanii la keessan jirruuti. San isinii beeksisaan keessan jiru, nama tokko fayyamni godhamne barruudhaan dabarsu. Kuni kana maaliif tuun illee asuma teessee tagartee Diktoor Maariyyoo jedhanii tuma kadhiiraa dhalaadha meeqaatameen na himaa bar akkasitti qullubumaa fi marree warra naanneessaa oolu sanuma qofa. Laa ilaaha illallah. Keessumaa gawaan akkasii heddummaatiin garre warra abaluu fi abalu alifii fi haadhaan ka'a ah warra sana amman dubbadhu yooni ammaan booda waan san nama tokkollee fayyaman goone irraa if eegan, ifirraa if eegan. Oguu ta'an ammoo bakka itti gartee nama cufaawutti dhiyeessan manni mootummaa waan kanaa jira. Tokkoffaa duraati hayyamni hin godhamnee fi haraamii barruudhaan namni tokkollee dabarsuu hayyamni hin godhamne. Ni galee kitaaba maxxansuu, barruu godhuu nam tokko fayyama hin godhamne akka kana. Kanarraa gartee wanni isin beeksisu keessa hin jiru jechaadha. Kana hubadhaa, hubadhaa dhibbarraa dhibbatti. Akka kana amma gara barnootaatti haa deebi'u. Maaliif namni kun akkanumatti waan fedhu waan harki katabaa waan keessaa hin hubatini waa hundaa'u haya asii barruu gartee gaa isinii barreessee akkasin nu facaasee isin nu facaasee jee nama meeqaatami nu gaafataa jira. Nama tokkollee hayyama hin goonee fi barruun dabarsaatis hin jiru sagalee. Barruudhaan kitaabaa wajjin gartee gaa kitaabaa wajjin bahee wilii kitaaba sanarratti namni barruu laallata. Kuni kana amma gara barnootaatti haa deebi'u. Barnoota fayyaa qaalii gartee akka gaariitti, alhamdulillaahi rabbil aalamiin, keessaa fi alatti, biyya teenyaa fi biyya alattis ilmi namaa addunyaa irra ka jiru irra ka gartee gabbanee telefoona kana gartee meeshaa ammaa kana fayyadamaa jiru katti fayyadataadhaa jiru kanarra irraa kutaa 85 irra jirra. Kana kutaa 85 kanarratti har'a immoo wanni isinii himnu, sagaleen isinumaaf dhagayamaan si'a gaari, har'a muka tokko isin garsiisuu jira. Nammaasis mee eessa jira? Warreen haa gammadu har'a warri gartee ogeeyyonni fayyaadhaa ka maqaa mukaatiis taskiraarralleedhaa gabbanee gartee gaa keessa hin galiniif. Har'a muka haaree ajaa'ibaa, muka ajaa'ibaa gartee waan rabbiin gartee dachii tana keessaa baasu ka ajaa'ibaa, uumamni isaalleen ajaa'ibaa, bu'aan isaalleen ajaa'ibaa, kan namni bu'uma isaatu irraa hin beekne maqaa isa barsiifne bu'aa isaa isa barsiisu. Haa gammadu warri dhuguma saniin barnoota irraa qabu, warri dhuguma saniin ammaas waa'ee fayyaadhaa akka gaariitti if fayyaduudhaa fi nama biraatti fayyaduu irraa qabu bu'aas bahanii haa gammadanii, qalamaa fi daftara qabaatanii akkuma naa himanii har'a namni waan biraa dhiise. Kunoo har'a muka kana isin garsiisu jiraanna, gosa adda addaatti muka jettaa hojii biqiltuu takka tan rabbiin dachii keessaa baasu. Kunoo tana har'a wanni kuni maali, gosa adda addaa qabdi. Kunoo har'a kanarraa gartee isiniif dubbachuu jiraanna. Dura maqaa isin barsiifna, afaan arabattiis afaan oromottiis. Kunoo kana warreen ogeeyyota fayyaadhaa ja'amee nama gartee gaa yaalaa jiranis laala. Kunoo kunis isuma sani. Duuba arra kanarraa gartee egaa akka gaaritti dubbachuu jiraannaa wanni kana fakkaatu ammallee gosa biraa ta haftee jira. Kuni arra maal jettaniin hime mee warri if beeku warri gartee dachii rabbii tana irratti illee waan mayru takkaa waan dachii keessaa bahu beeku maal jettaniin odoo waan barruu nuti itti barreessine ilaalleen duratti. Kanafaa gandi biraatu dilas beekuu nu banne kaanis garsiisimee ammas diimuma sanii fi kanaas laala laala maal jettaniin himee akka naannoo keessanitti isin garsiifne nama iyyuutu hin baana. Biyya teenya keessa akkaan guutu aalama keessa bakka adda addaatti akkaan guutu wanni kun. Mee namni biraa waan kana waan ta'e himu akka naannoo isaatti haa himu. Kunoo laala waan dachii baqaysee ol bahu wanni dachii baqaysee ol bahu immoo akka gaaritti ka hadiisa sahih keessa dhufee jira ka adda addaa jira kunis waan dachii baqaysee bahurraa tokko eegalee akkasitti mee har'a maal jettaniini waan kanaan garagalchi maasis kaanis garsiisi diimaa sanis garsiisi kaan fidi maas eeywa kanaas laala laala duuba waan kana akeekkadhaa mee har'a maal jettaniini warri gartee jala barreesse yoo jiraates laaluuf jiraanna. Shunkurtaa maal jedhaniin? Shunkurtaa macca. Shunkurtaa majaa jedhaniin. Naannoo kamitti shunkurtaa majaa jee? Namuu naannoo keessanii waan itti beektan. Laa shunkurtaa waraabessaa kanaa miti. Shunkurtaa majaa jechuun shunkurtaa waraabessaa kanaa miti. Shunkurtaa waraabessaa walirraa dubbachuu teenya akka gaariitti. Qullubbiidhaa fi qullubbii waraabessaa ta'e shunkurtaa waraabessaatis nu biratti akka gaariitti waan beekamaadha. Ni garee abbaa Abdallaa yoom takkaa gartanii miti. Hamoon irraa gattaa'e jee. Ehee ehee wallaahi warri gammadu kanaa gammadu warra. Maaliif jecha tokkoffaa duraatii mukuma kanaa waanuma mayra kana tokko tokkotti isin garsiisaa jirra. Kana bira kunnee warri nama wal'aanu warri nama yaalu akka Oromiyaa qofatti iyyuu miti akka ummata Oromoo takka ummata afaan kana dubbatu aalamarra ka jiruutti akka gaarii bu'aa isinii buusaa jirra. Bi'idhnillaahi ta'aalaa. Barnoota gartee nu boodalleefis hafu aboo irra haa gammadu wallaahi warri akkasitti obboleeyyan keenya olii gadirraa warri gartee egaa mirqaan muka miiqaatama akka gaaritti warri nama yaalaa jiru hoo Allahu akbar Allahu akbar hangam takka nu gayaa jira warri gartee duraanuu waa jalaa qabu ogguudha arraba akkatamii ani maqaa maal je'ee Taskiraa tokko tokkotti isinii finne bar taskiraas akkasitti itti seenna. Muka kanarraa dubbachuu jiraanna arraan tana. Muka ni jaamaa jee waan biqiltuu takkaa'uu waan jiidha qabu tokko ka dachii keessaa dachii baqaysee bahu kana. Maqaa biraa gaa nama waan beeyneen se'a akka kunootti dhufaa jirra. Kana fa'aa hin beeytani akkanumatti. Laa Haboon ma jegariin dhuufuu waraabessaa warra jee jira. Laa wanni sanii miti tanaa miti. Sanis akka gaariif beekna nuti. Dhuufuu waraabessaa kan Oromoon jettuun biyyattiis kanaa miti. Akkasitti gurra jaarsaatiisii miti. Angudayaasii miti. Sii galee angudayaasii miti. Gurra jaarsaatiisii miti. Qullubbii waraabessaatiisii miti. Shunkurtii waraabessaatiisii miti. Ohooy aboo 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 arra haa gammadanii muka ajaa'iba. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Namatti hin qusannu ka gaaritti. Kunoo kana barnoonni keenya arra kunoo waan isin gartan kana ka dachii baqaysee lafaa ol bahu baalaa miti baalaas hin qabu akka daraaraadhaattis qabaa booda jiru goggogeetuma akkasumatti hafa. Kunoo waan kanarraa dubbachuu teenya wanni kuni maali cama yoo jenne akka naannoo ifiitti namuutu laalee waan fedhe yaamuu ni dandaya maqaatti beekaniin. Egaa kunoo akeekkadha ammoo akka gaarii bishaan goonee isin himna afaan arabattiisi. Barnoonni keenya ka arraan tanaa waan Rabbiin dachii keessaa dachii baqaysisiisee ol baasu kana Yeroo roobni dhufe dachii baqaysee baasu kana waa meeqaata bigaa kanas gaafatti seenne kuma haphee seennee gartee haphee adda addaa nama agarsiisaa jirrutti kunis dachi baqaysaa adda addaati. Afaan Arabatti wanni kun maal jama yoo jenne dhageeffadhaa maqaa hedduu qaba. Beekamaan isaa xarsuus jedhaniin. Xarsuus afaan Arabatti xarsuus jedhama. Laal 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 durun taskiraa baabaa xa'i si geessee bar. Xarsuusii maalitti irraa beektaati? Jala deeme kunoo. Maqaan afaan Arabatti xarsuus jedhama. Kana malee maqaan isaa maqaa hedduu qaba. Akka gartee gaa barnoota fayyaa keessa jiru xarsuus jedhameeti kitaaba adda addaa keessatti dubbatama. Xaraasiis, xarsuus maquma isaati. Kana malee maqaan biraa naka'a Arabni naka'as ni jetti naka'a. Kanumaa fi gartee gaa diimaan sunis tokkuma adiin isaatis kunis sanyuma saniiti jechuudha. Maaliif gosa adda addaati qaba malee diima qabaa kun amma diimaa jaama adii jira qallaasaa ol bahuu fi furdatee dachii baqaysee ol bahuu jira. Maqaan isaa xarsuus yookiin xaraafiis hedduu isaatiin jedhaniini takkaa'u naka'a jedhaniin Arabni hoggaadha gartee diimina nama tokko diima jechuu fakkeessitu. Maymaaysa keessatti akkana jedhanii bar nama tokko hogguu diiminaan ibsuu fedhan ahmaru mislu naka'a jedhan waan garte diimina keessatti isa kana fakkaata isa diima fakkeessan adii jira innini. Kanaafuu muyni kuni haaluukiis ni jedhama. Mayri lafarraa mayru kuni maqaa hedduu qaba. Mazruur, marsuus maqaa hedduu wanni yaamaniin beekamaan isaa immoo akkuma jennu kana xarsuus takkaa'uu xaraasees jedhama jechuudha. Kunoo isa kanarraa dubbachuu jiraanna akka afaan Oromootti maal jedhama yoo jenne dhageeffadha. Akka naannoo nuti beeknutti ammallee maqaa biraa kanuma afaan Arabaatiin fixuu qaba. Maqaan gartee Arabni jettuun kan nama gartee gaa yaani gariin oguu dubbisan gaa nama saalfachiisu jira waan Arabninis jetteeni kitaaba fayyaa keessatti jiruuf numa dubbanna sanii si dhageeffadha. Maqaan biraa ammaas xarsuus eega jenneen booda kana malee ammaas maal jaama ogguu jenne akka Daawud faanuu taskiraa keessa dubbatu sani zubbul ardi jedhaniini kana gaa warri waliin arrabsuun ni jiraami zubbii jedhe duuba afaan Arabaatii beek warri kana waliin jiru duuba zubbul ardiis ni jedhaniin akkana jechuun silaa gartee gaa ani kana jechuullee hin barbaadamu haa kimmaniitu ammaas Arabaatu zubbi jedhaniin zubbul ardi jedhaniin akkana jechuun meeshaa meeshaa dhiiraa fakkaatu kadachiidhaa jechuudha. Meeshaa dhiiraa ogguun jees maddumaan qabeen. Arabni immoo kitaaba fayyaa yoo gabbante zubbul ardi jedhan takkaa'u zubbul riyaah jedhaniin meeshaa akka meeshaa dhiiraa ka gartee gaa dachiin ol baaftu dachii keessaa ogguu ol bahu waan biraa fakkaataa tanaaf zubbi jedhaniini takkaahuu meeshaa gartee akka meeshaa dhiiraa ka qilleensaa jedhanii yaaman. Nuti immoo akka afaan Oromootti Arabni eega akkas jettee nuti maal jennaan ogguu jenne tuqaa ja'ama. Tuqa dhiibaa mi beekadha. Tuqa dhiibaan bineensa hantuuta fakkaatu ka dachii keessaa gartee ol dhiibbatee ilkeen isaa hundi dandiidhaa sanii sanii miti kun tuqaa ogguu jaan samaa ogguu jaan mannii fi salwii rabbiin quraana keessatti dubbate saniis achitti warra tuqaa jiruun jiraa miti takkaa'uu yani samaa jedhanii jira laa samaan kana takkaa'uu tuqaanis kana suni yeroo biraatu akka gaariitti irraa ibsu qabna kanaa miti haa yaamaniin illeedha hedduun duuba maqaan isaa maal jedhama tuqaa takkaa'uu naannoo gartee nuti beeynutti maasiisi toomaa bashoo jedhama. Bashoolleen gaa biyya kutuma Oromiyaa irraa bakka gariitti ta nama qaanfachiiftu namni gariin waan biraa hamtutti ka beekus jira. Toomaa adurree jettu sanuma toomaa bashoo jedhaniin akkanumatti. Yookiin yoo jirma bashoo warri jirus ni jira. Maaliif matuma isaa kanaatu jirma fakkaata. Keenya kanatu irra nagaya jechuudha toomaa warra jeen kana laa. Akka arabni zubbul ardi takka zubbul riyaa jedhan sanii miti. Kanaafuu muyni kuni kana ja'ama jechuudha. Toomaa bashoo takkaawuu jirma bashootti beekanis kunoo kadachii keessaa bahu kana toomaa bashoo toomaa bashoo. Akkasi duuba toomaa adurree toomaa adurree gandi kun kabashoollee waan bira beeku jira jedhanii nuti tuni egaa nu biratti adurruma sanii rakkina tokko hin qabdu. Kanaafuu muyni nuti har'arraa dubbachuu deemnu kun toomaa adurreedhaa sani jechuu yookaan jirma bashoodhaa kajaan kana namuu naannawa keessanii waan beeytaniin warri cooma gartee coomatti beekus jiraachuun dhabu. Maaliif isa kana lallaafaa gartee ani namni itti fayyadataa waan lallaafaa bishaan guutuuti. Kanaafuu xarsuus inni jedhamu kuni inni huwa nabaatun xufeeyliyyun mu'ammarun tahta al-ardi hayyan yanbutu bimujarradi huluuli mawsimi al-amxaari ويظهر فوق الأرض وينقضها تنقيضا وهو ممتلئ بالعصارة المائية يبلغ طوله 70 سنتيمتر أو أقل. دوبا موين خني يعني مخمالي متي ون ربين قرتي بقلتون تكشو ربين دتشي خيسا والباسطوني قصد أدى قبض الليلة waan takka mayra tokko xiqqishee dachii jala numa jiraatu. Yeroo bonaa kana dachuma jasan jala jiraatu gubbaa tanarraa hin mul'atu gartee gaa yani gubbaa tanarraa goggogee jiraatu dachii jalatti ni jiraata ogguu roobnichi hin dhufe hedduu dachii cirrachaa dachii adda addaa keessaan baha naannawa mukkeen jiru hundaan dachii keessaa baqaysee baha akkuma aangudayaa yookiin yoo qondaalleetti baha qondaallee sii miti aangudayaa sii miti. Dachii jala jiraataa jedhamu. Roobnummaan dachii irrattiif jee gabbuunaan inni duru badheessi taanaan inninis ol dhiibatee dachii gubbaarra mul'ata. Dachii baqaysee jeniini bar ka Abu Haniifaan baanu. Wayanqu axxarsuusu yanqudu al-arda tanqiidan dachii baqayseetuma dhiibee ol utaalee ol bahaa. Suuta suutaan biyyeen karraa mul'atu kun akkana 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 jee mataan isaa walitti je'ee ol bahee duuba mataa isaa akkana ol baafataa gariin akkuma ol baheen akkanumatti ichumaan goggogaa. Kana inni kuni waan kana oloo dheerinni yoo dheerate santimeetira 70 takkaa wuchii gad 30 kanuma akkanaa kana dheeraasaa achi gaya malee achumaa gad faadha. Barnoonni adda addaa yeroo teenya tana keessatti bakka adda addaatti qorannaa isaa irratti inni kun maal fayyadaa faayidaa isaa keessatti barnoota adda addaatu irratti deemsifamee jira amma yeroo teenya tana keessatti ujriyat alayhi diraasaatun adiida fi zamaaninaa haadha hangam takka irraa kitaaba hundarra kaa'anii akkuma durattis jirutti barnoota ammaa ammayyaa hundaan qoratanii waan inni fayyadu hangam takka keessumaa Suudiin faan Suudiin faan akkasuma biyyi Awurooppaa biyyi adda addaa cufti akkasumatti barnoonni meeqaatami sarara deemee jira. Kitaaba meeqa gaa duratti irra katabamee jira. Kitaabban fayyaa keessatti dubbatamaadha jechuudha. Kanaafuu inni kuni uumaa Rabbiirraa jalatti warri gartee gaa dachii qoqqotee baase harka akka namaa qabu faadhaatu jira jedhan. Uumaan Rabbi gaa meeqaatame harka quba shanfaa ka qabu. Amma diktoorri Suudiidhaa qahaxaanii ka jedhan kun faan Jaabir sun bagaara dhaqee waggaadha qorannu jedha. Dabarsanii adda addaa irratti akkasitti bakka inni oliin mayru mantiqaa sharqiyyaa jedhanii ji'a kana faa gartee bakka adda addaati dhaqanii oguu laalan gaqqonnee laalan subhaanallah kunoo akka harka namaa qabu udduu jalaa quba shanfaa qabutu jira. Uumaan rabbii gaawwan adda addaati. Duuba kana muyni kun hedduu aalama yaani biyya aalamaa tana keessatti bakka hedduutti mayra bakka oguu ganni dhufe dachii keessaan utaalee baha. Duuba wanni arrarraa dubbachuu teenyu isa kana toomaa bashoodhaa akka naannoo nu beeknutti akkaakuu tuqaa samaa oguu janis isa kana jechuudha. Dhukkuba dawaa goflaatti gurguran ammaa namni biyya teenya faarraa fidu diimaa isaa kana kadaakame fidaniiti hunoo yaman faa baabul yaman jedhanichi faa tattaa'anii biyya teenya biyya ollaa teenyaa hundarraa fidanii muka goflaa jedhaniin ilaa muka goflaa jedhanii xiqqishuma akka shaayii wajjin nama baasanii kunoo xarsuu silaa. Kanaafuu inni kuni isa kana maqaa hedduu qaba jenne kanarraa Daawwit hoggaadharraa dubbatu kana jedhan eega gartee maqaa akkuma reefu jennee zubbul ardii takka zubbul riyaah jedhanii yaani egaa maqaa adda addaati maqaan isaa beekaman xarsuus jedhama. Kanallee silaa akka meeshaa yaani cimaarriyyoo jechuu kanarra gaa akkuma arabni yaamtutti dubbatan malee Fakkii ilaalaniiti Arabnis akkana jetti akka inni hogguu ol bahu meeshaa fakkaata meeshaa dhiiraati. Kana Daawud hoggaadha dubbatu wahuwa yanbutu ja inni kuni wahuwa nabtun yartafi'u kalwaraqati almalfuufa akka waraqaa baala gartee yookiin waliin marameetti maraan tun dachii keessa akkanatti ol baatii jedha. Wa asluhu hundeensaa hiddisaa hudduunsaa tajalaa qixa'un humurun khashabiyyatun kalfixari ilaa qabdin wagadaadaa jedha. Akkana jechuun hundeensaa jalaa tuni mummura booda guga yani akka muka cicciraniitti burkut burkut addaan jedhee diddiimaa kanaatu jira. Akkana mummuraa maal fakkaata jennaan kalfixari jedha. Inninis akkuma gartee gaa angudayaa sanitti angudayni lallaafaadha kun irra jajjabaadha. Akka qondaallee yookiin angudaya jedhan san akka saniiti akkana wanni kun gurra jaarsaa hogguu jedhan ammoo mukarraan hedduu mayra muka jala hudduu mukaa jalarraan mayra gurri jaarsaa san hunda gartee gaa ceeshul guraab jedhaniini isaa fi kan mukarraan mayru sanii fi yaani angudaya dachiirraa mayru kana hunda takkaawu kama'a akka hadiisa sayee keessa dhufetti gartee ka jedhamu kana yeroo biraatti irraa dubbanna. Kanaafuu inni kuni waan dachii keessa akkasitti bahu sani jecha hudduu jala booda ogguu goggoge diimaa kana ta'a. Diimaan isaatis adii jirammaas akkuma jenne akka coomaati waan bishaan guutuudhaati inni waan akka firiidhaatis keessaa qabaa kana gaa warri gaccabsee ilaale namuu ni beeka bishaanuma guutuudha booda doonuma juu goggogee adii jira diimaa jira akka kana kanaafuu gartee insha Allahu ta'ala keessattis akka akhiman irraa dubbatanitti irraa dubbachuu jiraanna diimaa jira adiidhaa jira akka kana adiidhaatu irra bareedaadha jedhaniin haakimman hogguudha irraa dubbatanii diimaanis akkasuma fayyada. Kana amma bu'aa isaatti haa deemnu toomaa bashoodhaa kana yookiin jirma bashoodhaa kana tuqaa tuqa dhiibaa miti beekadha. Bu'aa yoon hin gabaabse uumama rabbii ajaa'ibaa kanarraa waan inni fayyadu dhukkuba adda addaa kan inni gartee egaa bu'aa qabuuf irraa hanga 16 irraa hin dubbadha dhageeffadha. Akkaan gammadaa warri gartee if wallaanuu irraa qabu waa barachuu irraa qabu kana mallee yaaluu irraa gartee egaa yaani yaada qabu akka gaaritti. Tokkoffaa duraatti xabi'aan isaa maali hogguu jenne ilaa qabdii wa gadaadaa jechuun daawwud juu inni waan waa qabu tokko yaa'uu ka dhoorku kara jiidhominaa yookiin bishaan guutuu ka ta'u jechuudha. Gaddi ogguu jedhan akkana jiidhaa jalqaba dura odoon hin goggoginiin dura waan rufuxa bishaaniiti. Mumtali maa'an jedhan bishaan guutuudha. Kanaafuu inni muyni kuni baaridu yaabisun fi thaaniyaa jedhe Daawud. Sadarkaa isaa irraa hoggaara dubbatu waan qabbanaa'u tokko waa goggoysummaasiis sadarkaa lamadaatti ka jiru. Hin oowwu inni Qabbanaawaadha wahiis goggoysaa sadarkaa lamadaatti jira. Akka kana kunoo akkana ja'a sadarkaa duraatti akka waliigalaatti axxarsuusu yaxbisu waliigalan yaxbisu cumuuman sharban jechu wanni kuni waa waan yaa'u dhorku jechu yaxbis jechaan ka hidhu jecha garaa namaa ka yaasu yani hedduu yaa'u yoo obaasan qat godhee ka dhaabu dhiiga ka dhaabu waan adda addaa yani yani dowraa shahriyyaa jedhanii lagoo yani dhalaarraa dhaabbachuu didde ka dhaabu yaxbis kun waliigalaan akka tokkoffaatti waan waa qabu yoo itti godhan gubbaa naa taatu keessa naa taatu qat godhee waa dhaabu jecha kunoo kana inni lamadaa tokko tokkotti hoggaadha gartee gaa dubbatu Daawud akkana ja'ani yaqxa'u al-ishaal al-muzmina sharban Ammas inni lamadaa wani kan dawaatiif garaa nama yaasu kan dhaabuu dadhabanii hoggayyuu garumaan na yaasa jiru nama meeqaatamiitu odoo yaa'u odoo yaa'u garaan isaa hoggu takkallee kanuma yaasu kana kunoo toomaa bashoodha ni gurgurama aalamarrattis xarsuus jedhanii tumanii diimaa isaa kana faa gurguran adiinis akkasuma jira takkaa haga banafsajii jedhanii akka gartee raashadiitti guutuma qaama isaatuu dawaadhaa beekadhu hidda isaatii fi ka ol bahe kunis akkasumatti goggoyfamee gurgurama. Maaliif dawaadha yoo jenne yaqxa'u al-ishaala al-muzmina sharban jedha. Garaa nama yaasu ka dadhaban ka zalaalam namatti ta'ee jiru namarraa muraani dhuganii jedha. Hangam takkaan dhuganii waan nama dhibaatii miti. Akkamitti dhugan? Bishaan qabbanaa'oodhaan daakamaa isaa hanguma fallaana bunaa xiqqishaa tokko dhuguu dandeessa jechuudha bishaanitti hidhaate. Akka kana kana bira kunnee takkaahu akka shaahittis danfisanii qabbaneessanii waan gartee gaa duraanuu yaa'u kana qabbanooytuu gaarii danfisanii akkasitti obaasan jechuudha. Akka shaayiidhaatti qabbanaawaa isaa. Kunoo nama garaa yaasinsa dadhaban muka kana dawaa fi toomaa bashoodha. Tuqaa. Inni lamadaa inni sadaffaadha. الطرسوس يقطع العرق ضمادا ولهذا فهو علاج نافع جدا لمن تضرر بكثرة العرق في اليدين والرجلين وفي القدم وفي الجسم عموما. Dhageeffadhaa, dhageeffadhaa. Lakkoofsa sadaffaa irratti maaliif dawaa ani inni kun oggoodha jenne, toomaan bashoodhaa yookiin tuqaan kun maaliif dawaadha ogguu jenne, huurkaa nama qaamni isaa huurku jiisaniituma bishaanumaan jiisanii harkatti namni gartee gaa useetuma warri harki isaanii mucucaataa oolu, ka kitaaba qabachuu dadhabee jira, ka waan dalagu hunda mucuq jee harki keessaa bahaa ooluu jira, nama meeqaatami haakima hunda deemeetiin dadhabee jiru. La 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 la, huurkaa akkasii wajji ka qaamni isaa huurkaatuma oolu, keessumaa nama dhukkubaa التمثيل الغذائي jedhanii rakkina waa nyaataatiin wal qabatu, dhukkuba addunyaa irratti alamni irraa iyyaa oolu, akka afaan Arabatti التمثيل الغذائي jedhanii waan nyaataa kanaa wal qabatu, qaama namaa guddisee namni bat bat jee hurkaan akka bishaanitti irraa yaa'u. Kana ammas warra qaamni isaanii bobaa bakki adda addaa hundi akka bishaan irraa yaa'anii tortoree huccuu ajeessaa jiru. Hangam takka namni miila gariin isaa rakkatee ogguu laalee fayyuma fakkaataa irraa hin dubbadhaa, hurkaa namarraa yaa'u kana harki isaa yaani waa qabachuu dadhabu. Bakkayyuu na geessanii, Finfinnee hunda na geessaniitiin dadhabe, nama meeqaatamii jee dawaa kennaafii jira olii gadi. Kanaafuu ka miilli isaa gartee kophee keessa waan biraa fakkaatee kopheen inni guyyaa tokko deemeen ajooyte shurraa bakaanna. Dhageeffadha. Qaama qaama guutuu haa taatu, harka haa taatu, bakka hurkaan akkaan namarraa dayfu kana usaniituma dibanii jadimaadan jedha. Waan hurkaa namarraa qat godhu duraanuu waliigalaan yahbisu jenna. Waan waa hidhu, waan waa yaa'u dhorku jecha. Kunoo kanaafuu warreen gartee hurkaa, heddummina hurkaadhaati miilaa fi harkaa qaama cufa keessa rakkataa jiru, qaama guutuurraa akka gaaritti waan kanatti haa dalagatanii biyya teenya guuranii buqqaasanii. Ammoo nuti warra buqqaasee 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 ol dhaabu isinirraa binnaa. Oromiyaa keessa kan jirtan ifiifis fayyadamaadha. Akka gaarii qopheessaadha olii gadirraa. Tana isinii dhaamna. Kanaafuu Daawwud hoggaadha dubbatu kitaaba isaa بغية المحتاج في المجرب من العلاج kitaaba jedhamu keessatti, kitaaba haftee hin qabne kan namni irra hin duroomne, namni fayyaa namaatiin beeka jechuu barbaadu, ogeessa ajaa'ibaatiin ta'a jechuu barbaadu, kitaaba san namni beeknu man beeku odoo jenne illee ni ta'a. La la la, dhukkuba namaa akkaan qoratee beekuudhaaf beekadhu. Kitaaba san keessatti Daawwud hoggaadha dubbatu. في كثرة العرق ودروره وعرق الدم, nama gartee hurkaan akkatti irraa yaa'u kanaan wajji hurkaa dhiigaa hurkuutu jira. Hurkaan nagayaanuu nagayaa miti. Kanarraa hurkaarraa yoggaadha dubbatu. Akkana jedha: درور العرق إذا كان بغير سبب, irraa hin gabaabsa. Yoo waan takkaan malatti sababarraa yaa'uuf yookiin waan yaa'uuf malatti kanuma akka namarraa yaa'u taate, بسبب يولد ذلك جاء مثل الحركة والعمل, nama fiigee ispoortii faa godhee hurke waan hin tahin, waan kana fakkaatu waan hurkisiise kan qabaatin, وكان ذلك مع صحة القوة, humniti isaatis nama jabaa ta'u wajj, فول امتلاء البدني جا qaama nama guutuu faa gartee nama gabbatee. Oromoon gabbina akkanaatis hin qabdu jenne kaa madura nyaatteetu garaa hin guuttanne, ammaan booda nyaata maal garaa guuttatan jee nagaa ta'ee qananii Rabbi itti fayyadatu qaba namni. Duuba kanaafuu lallaallaa warri gartee gabbatee hurkee takkaa fiigee faa hurkee kan tahin sun qaama guutinarraa hiija. Yoo kana malee ka jiraatu taate, suni takkaa nyaata oowwaa faa nyaatu, takkaa fiiganii faa if hurkisiisu, kuni humaa aadiidha, rakkina hin qabu. تقليل الغذاء nyaata xiqqeessuu, namni gartee nyaata birra kuchiisee kanarraa hurkaan akka bishaanitti irraa yaa'aa oolu gabbisee. Gabbina wasanaa bahe san. Kana bira kutee maaliif nyaata oowwaa fa'aa irraa hurkaan ni yaa'a, namuu ni beeka. Kana malee ispoortii fa'aa godhee gartee gaarii yaada akka afaan Arabatti isa jedhamu kana fa'aa irraa inni dhufa. Kuni nagaya jechuun maaliif taqliilu riyaada kun waan nyaatu san xiqqeessee, ispoortii xiqqeessee jechuun surkaan irraa dhaabbataa jira. Kanaa miti wanni deemnuuf وقد يكون لاسترخاء الماسكة وشدة اتساع المسام وعجز القوة عن الهدم، ويتبع هذا النوع ضعف بلا شك. Hanga kanaaf hin deemna. Yaa nama hurkaan isaarra kutee bishaan qaama isaa tahaa oolu. Ka gartee gaa fiigeen ta'in, ispoortii irraa kan ta'in, ka nyaata oowwaa nyaata irraa hin ta'in, ka yookiin gabbina wasanaa bahe irraa kan ta'in maaliif jechaa jaa. Wanni namni akkasitti horkuuf gaaf garii wanni irraa ta'u laafina qaama kana rakkinatti jiru irraa lisirqaa ilma maasikaa jedha. Humniti silaa hurkaa namaa gartee gaa qabdu sun hedduu rakkina irraa dhufu takkaa'u bal'ina hidda rifeensaa jalaa kanarraa yaa'a. Ammas wa'izil quwwati anil hadmi jedha. Nyaanni nyaatanillee wanni waa dalagu sunillee dalagaarraa ani laaffatuudhaaf rakkinitti dhufee jechuudha bara. Nyaata dalagsiisuu irraa kun hundi dadhabee qaama isaa bishaan akkanatti irraa yaa'ee kuni ويتبع هذا النوع jedha. Hurkaa akkanaa kana isa boodanii dhufaa odoo hurku odoo hurku ضعف بلا شك gara boodaa laaffateetuma namni. Rakkinni guddaan nama dhufaa. Kuni qoricha jabaatti haajamaa sanirraa wanni jennu inni kuni biqiltuun arraan tanaa ta akkaan bareeddu ta gartee garii namaattumaa hin beekne odoo deemutti guufatee lafarraa buqqaasaa oolu tun miiluma faadhaan dha'ee ka'a. Yoom takkaa lafaa fuutan ammaan booda ogeeyyonni fayyaadhaa. Kunoo xarsuus wilii tuqaadhaati lafarraa fudhaadha. Kunis nama buqqaafadhaatti fayyadama. Kanaafuu dawaan isaa tokko isa kana, kunoo waan hurkaa namaa kattiin dadhabame kana numa dibda ustee. Kana. Inni afuraffaadha. Mukni kun maal fayyada yoo jenne, biqiltuun Rabbiin dachii keessaa dachii baqaysiisee baasu kun tuqaan. الطرسوس يحلل الصلابات طلاء، إذن وهو مهم للأمراض للأورام الصلبة. Maaliif dawa yoo jenne, waan jabduu takka tagartee dhullaa haa taatu, iita adda addaa gara adda addaatti nama dhufte haa taatu, waan jabduu takka talaaffisuu barbaaddu usiituma jiisiituma bishaaniin jiisii feetu daa'immaan jiisii bishaaniin jiisan gartee irra dafeetu gartee laaffisaa daa'imni hedduu wedhinsaa. Kanaafuu يحلل الصلابات waan jajjabduu san laaffiseeti hiika jechuu akka isiin dhootu godha jechuudha. Kunoo dhukkuba afaan isaa wallaaltan. Dhullaan kanuma gartee kophuus maqaa dawaa adda addaattis numa qabu. Damaamiil sanfooru jedhanii gartee gaa yaani waan adda addaa qulqulluu amaarree hundatti dawaa jedhanii kanuma jiru san kun kunoo waan jajjabduu hundootti goote sirraa ajjeesa. Dawaa dhullaa, dawaa waan adda addaati. Dhullaanis nama meeqaatu bokoramee jiraame kataa'uu dadhabee asiin gamanaan kabiraati asiin gamanaan kabiraati jalatee kataa'u. Kunoo kana inni shanaffaadha. الطرسوس يمنع العياء شربا. Yaa warra butute, warra qaamni isaanii dadhabee waan biraa ta'e, yaa dalagatti oolii waan feetetti oolii osiituma kunoo shaayuma isaa xiqqishuma laa burcuqquma xiqqishoo takka dhuge bishaanuma danfisii godhadhu, sukkaraan ni mi'eeffatta, xiqqishuma kana keessa buufadhu, feetu quba lamaan feetu quba sadiin buufadhu daakii. Kunoo xarsuus ni gurguramallee dhaabbaan dachiirraa buqqaafate sanii kunoo يمنع العياء dadhabbii humnaa namarraa kuchiisa, waan dadhabuu nama dhorku mirqaana ajaa'ibaa kana namaa kennu jechuudha. Kunoo inni kuni kana jechuudha. Waan akkaan jabaadhaati dadhabbii keessatti waan qaama namaa jabeessu. Kunoo itti fayyadama. Kana bara kutee Ibnul Bayxaar kitaaba isaa الجامع لأفر... الجامع لمفردات الأدوية والأغذية kitaaba jedhamu, kitaaba guddaa namni irraa hin duroomne. Ogeessi fayyaa tokko kitaaban akkanaa isa bira jiraachuu qaba. Kitaaba isaa kagartee waa'ee mukkeenitti dubbatu keessatti Ibnul Bayxaar ogaadha dubbatu. Kuni shana janaf jahaffaa haa ta'u. Akkana je xarsuus irraa ogaadha dubbatu yookiin toomaa bashoorraa. قاطع للنزيف وخاصة نزيف الأنف والأرحام والمقعدة. Kunoo maaliif dawaadha yoo jenne, wanni isin garsiifne toomaan bashoodhaa kuni yookiin tuqaan kuni waan dhiiga yaa'u qat godhuu jedhaninis. Lalla duraanuu wahii qaba jenneemi haakiman cufti garra walii gala wahii qabaa kana. Keessumaa huuja نزيف الأنف funuuna jechuma dhiiga funyaanirraa yaa'u. Funuuna akkasuma dhiiga gadaamessarraa yaa'u ka akkamii dhiiga gartee yani gadaamessarraa yaa'u guudha jenne dhiiga xuriidhaa yookiin haydii ka afaan arabatti isa jedhamu qabataa kana malee ka dhalaa ka dhaabuu dadhaban ka adda addaa dhiiguma gadaamessarraa yaa'u meeqaatamii jira madaa hundaatu itti dhufa waan adda addaa jira kanaas irraa muraa wal maqaadati ka bakka teessumaatiin namarraa yaa'u La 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 la. Warra kintaarotii yookiin baasuur jedhanii hedduu horu jennee ka gartee dhiiga gartee irraa yaa oolu jira. Ka dhiigni irraa hin dhaabbanne jira. La la. Albawaasiiru noocaani sayyaalun wajaamidun jedhan gosa lama qaba. Tokko ka gartee gaa ani goggogaa dhiiga hin qabne jira. Tokko immoo ka dhiigni irraa yaa'u. Huwa ahmaduhumaa jedhan irra faarfamaa yoo faaruu qabaate maal faaruu maal qabaa dhukkuba hamaadha. Ka dhiiga yaasu kana dawaa fudhata. Kanaafuu warri dhiigni isaa irraa hin dhaabbanne bakka sagaraadhaatiinis kunoo isa kanatti haa fayyadamanii waan dhiiga namarraa muruu. Mee akkamitti itti dalagatan ogguudha jenne la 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 karaa kamiini namni gartee isitu ani daakeetuma bishaan hin jiisee funyaan yoo taates keessa ol kaaya funuuna. Kaanis qumaasha yakka huccu godhaniituma faadha jiidhaasaa jalaan gadaamessattis tahmiila jedhanii qaama saalaa keessa kaayanii ta'aniini. Akka kana yommuu gartee mana sagaraadhaa taate godhaniituma wahiin godhanii usanii diban jechuudha. Akkuma dawaa namni gartee yaani bakka kanaatti dhufu ka funyaaniitti akka keessa ol kaayan buusuudhaan malatti keessuma kaaya jibriidhaan dibanii. Kunoo akka kana jechuudha. Wanni kuni waan akkaan yaani waan akkanaa kana dhaabu jecha waan dhiiga ta'e qaama namaa gubbaa haa ta'u keessa haa ta'u bakka adda addaatii kan godha. Kunoo laalamee bu'aa inni qabu faayidaa inni qabu. Kana malee Turkumaaniin kitaaba isaa Al-Mu'tamadu fil Adwiyati Al-Mufrada ka jedhamu keessatti bitadha ogeeyyan fayyaadha isin bira haa jiraatu. Nama sadi irraa gartee egaa yaani haakimman nama sadi Ibnul Beexaar hundarraa akkasii kabiraa hundarraa fuudha. Kanarraa kitaaba duratti beekamaadha gaana aalama keessa beekamaadha. Oggaanarraa dubbatu yaqxa'u nazfa dami min almarkareyni والأرحام والمقعدة وسائر البدن maaliif dawaadha ogguu jenne laal haakimman cufti wanni kun waan dhiiga kan dhaabu tahuudhaaf kunoo maal namarraa dhaaba jedha dhiiga funyaan lamaanirraa uruu lamaan jechuun funyaan lamaanirraa kayaa'u namarraa mura akkuma jenne jibri godhaniituma ol kaayan funuuna funyaanirraa nama yaa'u jecha gadaamessa akkasuma wal maqaadati jedha bakka teessumaa kajaan kana gartee gabaa suuri suni yookiin taarooti biiti jettuun sani kanaas ni dibanii akkuma reefu dubbanne. Wasaa'iril badan qaama cufarraa dhiigni bakka fedhe yoo dhufe gubbuma tanaan taatus ableen si murtu maarreen si murtu si bira jiraattu cungooteetuma dibda. Alaas. Xiyyoo faa jedhanii harar kanatti gartee oguu dhiigni namarraa jee cafaqanii tum nama godhan dawaa Oromoon kophu gartee gaa beektu sanis nuti madditti hunda katabnee katabneeti qabna waan dhugaadhaa babbareedaadha. Kana keenya sanis itti idaaneetuma ka duraan jiru kanaan waliin barreessina. Kanaafuu kunoo muyni kuni uumaan Rabbii tun ta ajaa'ibaa tun haala kanatti dawaadha. Kanarraa dubbatee wa min axxarsuusi maa huwa abyadu wa huwa murrun wa ahmaru wa huwa hulwun wa ajwaduhu al-abyadu yuqawwi al-mafasil al-mustarkhiya sharban. Ammas akkana jee ogurraa dubbata. Wanni kuni inni kun gosa adda addaa gariib akka akimman jedhanii waa hedduudha qaba waan nama ajaa'ibsiisu wal dhaba adii akka coomaa kanaa jira ka ol bahu guuba hadhaawaadha adiin kun ni hadhaawallee dhagaa namni ni nyaata diimaa jira diimaan kun irrallee ni mi'aawa irra bareedaan isaa adiidha jedhan inni faan akkana jedhani maaliif dawaadha yuqawwil mafaasil almustarkhiya humna namaa talaafte rakkina namaa gartee ka humnaa kaa Akkanuma qaamni isaa hundi sirkaa'a jedhanii beekama akka nama laamshawee takkaa'u as qabduus achi qabduus moorgaya isaatu laaffate jedhanii dhukkuba beekama. Akkuma faalij jedhanii qaamni namaa ja'a tokko goggogu sanitti gariin akkanuma jee sirkaa'a jedhanii kun baabaa irra kaa'amee jira. Daawud faan hangam takkatti buquyyaa keessatti wali aansee qaama nama hadoodu qaama nama laamshawu afaan nama dabuu sirkaa'a jedhanii qaama namaa kabaxaxat jee ka waan lafee hin qabneetti kanumatti namni ol qabee ol guuru malee sirkaa jedhanii laafina humnaa jechuu qaamni hundi wal gadhiisee kunoo kanaaf dawaan akka shaayitti itti dhugda feetu gubbaarraan dibuu si danda'an akka kana inni sayilaaf kuni akka kana Kunoo kana torbaffaadha sun. Inni saddeetaffaadha. Kun immoo ka humna jabeessuudha saddeetaffaa lakkoofsa saddeetaffaadha haa ta'u humna namaati gartee talaaffatte jabeessaa saddeetaffaadha. Kana inni saglaffaadha maaliif dawaadha yoo jenne وينفع من استرخاء المعدة شربا qochumaa namaa kalaaffatee nyaatus jeetuma nyaannummaan gubbaarraa deebi'aa jiru kan nyaanni keessatti hin jiraanne hin sabanne kunoo qochumaa namaa kalaafe garaacha kan akka shaayitti itti dhuganii waan qochumaa namaa jabeessu jecha. Dhukkuba qochumaatiif dawaadha yookiin garaachaa ati ka congaarra beekuus. Inni kudha tokkoffaa yaani inni kurnaffaadha. Maaliif dawa yoo jenne ammas wayanfa'u min alkabidi sharban jechi kun cuftinuu gartee egaa haakiman akkuma waliigalaatti kanaaf dawa jedhanii bara kutan ni dhuganii dhukkuba tiruutiif dawaadha. Warreen dhukkuba tiruu adda addaa hunda himattan kunoo wanni kuni hudduu isaatii fi kun jalaa namni gariin akkana cidhabne daa'ima faa wajjin nyaatanii nama adda addaa biitti adda addaati. Kanaafuu maaliif dawa yoo jenne dhukkuba tiruudhaatii fi dawaadha. Goggoifamaa isaatu jira. Akkanuma akkanaa qaf qaf godhanii ani jiidhaa isaa kanaas ni nyaatti gartee namni biitti adda addaa akka gaaritti odoo laaltanii ni ajaa'ibdan biyya gartee isuma leelliftu akka ajaa'ibaatti. Gandi keenya yoom takkaa beekee itti fayyadame. Addunyaarra gurgurama. Kunoo sharaaba isaa hundarraa baasanii akka ajaa'ibaatti jira. Kanaaf inni kudha tokkoffaadha. Maaliif dawaadha yoo jenne wayanfa'u ishaala dami almacawi sharban wayaqxacuhu kamaa marra. Inni kudha tokkoffaa wanni dawaatiif dhiiga marrimaanirraa yaa'uuf dawaadha. Maaliif sahjul am'aa'i jedhanii marrimaan namaa kun solloqee dhiigni karraa yaa'u jira. Dhukkuba hamaa kunoo dhukkuba marrimaanii kagartee gaayaanii dhiiga yaasu sanii fi dawaadha. Kunoo akka kana jechuudha. Kana bira kunne Ibnu Haashim jedhanii kitaaba isaa Faakihatu min Sabiil jedhee kitaaba barreesse keessatti Faakihatu min Sabiil jedhee oggaadha Toomaa Bashoo irraa dubbatu axxarsuusu yustacmalu ka ilaajin linnasfi ala alhamli dhiiga gartee gaa ilmoo namarraa deebite haa taatu dhalaan booda haa taatu saniif dalagamaa dhiiga namarraa dhaaba jagaa kan mancufa kana dhiiga gartee gaa ilmoo faa yookiin yaani namni gariin ilmoon irraa deebitee kadhiin irraa dhaabbachuu dhabuu jira kana faa fi mee kamitti jennaan wadhalika bi'an tuukhada qushuuru rummaani wal cafsu wa rubbu xarsuusi min kulli waahidin juzun jaa waa sadi qolola rummaanaa daakamaa cafsi jedhanii meegaga addunyaarra gurgurama meegaga yaani meegaga jennaan nuti yaada cafsi muka jedhamu ammas jiifamaa isa kana muka toomaa jedhamu kana isa kana isaan cufarraa fallaana tokko tokko taatus kuni tumamee yudaqqu wa yu'janu bimaa irraasin jedha isa kana tumanii jara hanga kana rummaana cafsi isa jedhamu cafsi jettanii tuma bitattan namni hin beeyne ammas toomaa bashoo kana inni gurguramaa olii gaditti bitamaa tumanii isaan hanga kana wayucjanu bimaa irraasin jedha zanjabiil shaami jennee dabarsinee jirra muka tokko ka gartee ani akka zanjabiil fakkaatu alama keessa gurguramaa isa saniin bishaan isaa san danfisanii sanii wajjin jiifamee wayuttakhadhu minhu fi suufatin huccuutti godhanii qumaasha akka jedhan kana huccuu gartee adaadii tana takka huccuma takka godhanii watahtamilu bihi almar'atu fayuwaqqifu nadhiifa akkas jalaa yoo huccuudhaan godhanii ol dhaaban khalaas akkasitti dhiiga hanga xiqqatti dhaaba akkuma jenne sanii mataan isaatis ni ta'a ni dhaaba. Kunoo asirratti wanni dabarsinee funuu nama namarraa yaa'u, dhiiga namarraa bakka fedhan irraa nama yaa'u, dhukkuba garaachaa, dhukkuba tiruudhaa, hurkaa waan akkaan waan kana fayyadu yaxbisu beekadha. Qat godhee waan dhaabu. Kanaafuu wanni kuni kanaaf dawaadha. Inni kudha sadaffaadhaaf inni homaan hafne bu'aa inni qaburraa ammas maaliif dawaadha yoo jenne أنه ينفع إذا ذر على الجروح في سرعة التحامها daftee damaan gartee gaa daakamaa isaa finne yoo kaanii wahirra bu'e yani madaa yani walitti mayruu diddirra bubuusan dafee goggoysee walitti akka daftee dhintu godha. Nama meeqaatami ka gartee gaa yani gamaa gamanaan kaan makiinaan dhoytee kun diramee yani dhiinummaan keessaa wanni adda addaa eelaan keessaa yaa'aa oolu Kunoo fuudhiitii irra bubuusi qaxxi. Kana kunoo kanaafi dawaadha jechuun madaarra hogguu buusan dafee waan madaa qoorsu jecha. Dafee akka dhintu godhu jecha. Meeqaatami biyya addunyaa yaani biyya Awurooppaa ta'an biyya faranjii tan nuti jiru tan hundatti warra dhaqanii waa yaani durumaan baqaysanii eegana madaa walitti deebi'uu diddee bara sadi numa dhiina ka jedhan. Biyya tiyyaan kan hin arge. Ni garee? Torbaan irraa baatii irraa guyyaa meeqa deemaniitu dhiqanii. Dhaqanii isaanis waan biraa godhanii. Kanaafuu inni 14ffaadha finne axxarsuusu yanfa'u lidaqxi dami almurtafici sharban kashaayi. Ammas namni waan kana yoo kagartee gaa danfisee yookiin bishaan danfaatti xiqqishuma akkanumatti keessa buufadha. Duraan namni waan tokko dawaa tokko ogguu barachuu deemu xiqqishuma xiqqishoo saniini itti dalagata. Waan namni akka nyaatan nyaatanii. Galee waan nyaata namaa banuu jedhanii biyya adda addaa keessatti waan hadhaa'u xiqqishuma dhuganii kagartee gaa nyaataa namaa banuu jechuutti beekamaadha. Kanaafuu inni ammaas wanni fayyadu wanni bu'aa qabuuf maali yoo jenne dhiiga ol kaasanis namaaf sirreessaa. Inni 15ffaadha. Axxarsuusu yanfa'u liddoosanxaariyaa isaal dami afaan yoonaan itti doosanxaariyaa oguu jedhani. Doosantaariyaa doosanxaariyaa jedhani dhiiga nama gartee gaa sagaraadhaan jalaan dhiigni irraa yaa'u. Duraanuu dabarsinee dhiiga waan dhiigaa isaa bara dhaabaa. Kunoo namni dhiiga dhiiga bakka sagaraatiin irraa yaa'u waa lama irraa dhufa. Tokko tiruu tokko immoo marrimaan irraa dhufa. Amma duraahuu dabarsinee barnoota duraa keessatti yoo isiniif galee akka gaariitti ibsinee jira mallattoo isaatii wajjin nama dhiiga udaanu yookaan dhiiga gartee ka yani bakka sagaraatiin dhiigni irraa yaa'u nama baasuun yookiin kintaaroot qabu reefu dabarsinee kana kan ta'in ka tiruu irraa dhufu ka gartee marrimaan irraa dhufu itti haa dhugu dhukkuba akkaan hamaadhaati jechuudha. Kanaafuu wanni kuni kunoo waan dhiigaa waan akkaan dhaabu gara fedhe irraa haa dhufu. Kana inni 16ffaadha. الطرسوس ينفع لزيادة القدرة الجنسية لدى الرجال إما مع العسل وإما كالشاهي، كما أنه يزيد الحيوانات المنوية، لذا فهو نافع للإنجاب عند الرجال، كما أجريت فيه دراسات عديدة منها في كلية الطب البيطري بجامعة الملك سعود بالقصيم، مما أدى في النهاية إلى زيادة عدد الحيوانات المنوية ويرفع مستوى الخصوبة. والنخوني برنوت أد أداتي الرجل أمي هنقمت تجرا والنخون ماس خقول جافلا وني دواتي مالو جنوان مركانا قرتي نما فيدو جتشا مركانا جتشون هم نقرتي نما إدو لا فينا قرتي نما الإرافات ومثل إرافات الأفاجر وخنا خنا من هدن يشكو منه كثير من الناس. Namni meeqarraa himataa jiru kana waan jabeessu jecha. Fedhinnaa jedhan kan nama jabeessu akkanaan wajji qoratamee bakka adda addaa hunda keessatti akka gaaratti irraa dubbatamee hattaa yeroo teenya tana barnoota ammayyaa hunda ilaalanii waan bineensa adda addaa hundarra qoratanii waan hedduu bishaan dhala namummaa yookiin waan gartee maniyyii jedhamu takkaa'uu akka ilmoo taatu waan jedhamu san hedduu waan dhiiraaf ida'u jecha. Kanaafuu warreen gartee hedduu bishaan keetu qallaadha jedhaniin ilmoota fuudhaa fi kana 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 jedhan isa kanatti haa bobbahu. Akkanuma jennee himnee amma dura muka biraattis akkanuma himnee amma sagalee alhamdulillahi obboleeyyan keenya kun akkasumatti warra nu ergeetu jira amma gabaabinaan warra duraan gartee ilmoon harkatti illee rabbiin akkasitti ilmoo kenneef muka biraa keessattis. Kanaafuu warreen akkanaatis ka ilmoon qabnellee rabbi ilmoo haa kennuu fi namni meeqaatame ka dhiiraa ka dhalaatiis dawaan biraa akkuma jiru kunillee waan dhiira hedduu gartee gaafara kanatti illee fayyadu maaliif hedduu waan kana ida jechuudha. Bu'aa hedduudha qaba. Mo'inni kuni gartee uumamaan waan ajaa'ibaati gartee gaa rabbi fedhee kitaabni gartee bahurratti gartee gaa akka gaaritti waa cufaahu barnoota isaarraa gabbuufnee waan ajaa'ibaa akka namni irraa fayyadamu godhu qabna. Gabaabinaan kanumarratti dhaabna 16 kanarratti. Rakkina ni qabaa yoo jenne hoo hangi dhuganiin aadii hogguu haa kennani nimiin akkanumatti xiqqeessee namni waan takka woo xiqqeessan fallaana xiqqishee takka hawwu fallaana bunaa waan jansaniin takka giraama 3 giraama akkanaa kanaan dhuguu danda'a namni ni. Rakkina ni qabaa yoo jenne Daawwit hoggaadha irraa dubbatu rakkina isaarraa maaliif kana dubbanna? Amma addunyaa tanarratti warreen biyya gurguddatte ta'an, biyya gartee barnoota fayyaa akka ammayyaa kanaan qorannee irra geenye jedhan kana, asiin dawaa tokko yoo si godhan gama kaaniin waan kana si balleessa jedhan. Amma dawaa tokko si kanani ammoo tiruu si tuqaati humaatii miti, kanuma yoo balleesse kanaa irraa jedhanii nama meeqaatami rakkinni kanarra gahaa jiru. Asiin dawaa kana kennan waan biraa gamanaan balleessa. Laa, kunoo laala, namni dubbiin hin galiniif nuti barnoota fayyaadhaa ka gartee gamukaa yookiin yoo xibba nabawii ka jedhamu kana keessatti waan tokko akka inni humaan goone wajjin himamaadhaa jira. Takkaa laa oguu dabarsuun akkasuma akeekkadha. Ogeeyyan fayyaadhaa haala kanaan akka gartee wanni takka nama miine nama beekumsa qabu biratti, nama dubbiin addaan hin galiniif malee, diimaa fi gurraacha warra addaan hin beekne malee, akkanuma xabiiba jee dirqi xabiib yookiin yoo gartee nama meeqaatamii jiraami akkuma jennu kun la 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 la, barnoonni cufti akka gaariitti addaan hubatutti hajama. Kunoo dhaggeeffadha. Kanaafuu waan dabarsinu cufa keessa wanni akka dabarsinuuf maaliif gara boodatti hakiman hoggaa irraa dubbatan xiqqisho waan kana ni fida, takkaa bakka tana ni dhiba, waan isa akka nama hin dhibne godhu jira jedhan. Fakkiidhaaf rakkina yoo namni irraa ka sodaatu taate, kunoo wahuwa yadurru ri'a, somba gartee gara rakkina yaani waan gara sombaati, yaani rakkina gartee sombafaatti ni fida. Maaltu akka kanatti human goone godha? Hay, somba maarree godha oguu jedha. Laa, wayuslihu sukkar jedha, sukkarumaan mi'eeffadhu. Sukkaraa wajji godhannaan kophuma isaan dhugini waan takka illee irraa himattu jecha. La la la, gamanaan kana akkana tolcha, kana akkana qabbaneessa, kana akkana abarasa jedhanii. Wayukashinu aljilda, jajjabeessa qaama namaati. Maaltu dawaa fi yoo can gubbaa tanaa yoo diban, wayuslihu wal badru quxuunaa jedhan. Firii takka ta qoonxar fakkaattu badru quxuunaa gujan alama irra beekamtu keessa gadi hin dhuginaadha. Alama keessa gurguramtu badru quxuunaan biyya teenya hunda akkasuma jirti. Qoonxar fakkaatti. Waan biraan qabdu badri quxuunaa uma jedhaniini. Akkuma qoonxari isiin sun yoo waan gubbaa kanarra goota, yani kalloo namaa gartee gaawanni kun jajjabeessee takkaa'u waan biraa akka homaan goone, badri quxuunaan sun akka qoonxaritti mucucaatti, tanumaan wajjin isa tumtee sanii walii daatee jirtuun siituu ni mucucaatti. Akka qoonxara nama bishaaniin naqee yookaan talbaa bishaaniin naqeetti jirtuun siituu sanii garatti hin dhugan. Gubbaatin haakima sanillee ani irraa dubbachuu teenyaa wuyi. Kanaafuu maaltu barbaachisa? Kalloo gubbaa isuma badri quxuunaan wajji gubbaarra godhi. Duraanuu maal maal waa takka rakkina fidaame haa taatu, kalaas akka gartee yookiin madeessee waan adda addaan goone sanii wajji hogguu gootu. Qaama gubbaa kanallee waan takka illee hin godhu. Kunoo hogguu alaa diban akka kana jechuu keessatti miti. Kanaafuu barnoota qaalii warri kaan irraa gammadu irraa gammadu. Warri namummaatti beeku, warri gartee egaa waan takka irraa fayyadamuu beeku. Irra guddaa waan uummanni keenya beeku irraa dubbachaa jirra amma dura. Tartiiba akka harfiidhaan kitaabni gartee kitaabban fayyaa kaayanitti dubbataatu hin jiru. Maaliif? Waan namni beeku irra guddaa akkana akkana takka waan hedduu gartee egaa jiruun. Kanaafuu mukkeen biyya teenya keessa akka Oromiyaatti jirus akka gaaritti akka gartee egaa fuulduralleedha. Namni addunyaa irratti illee ergee hundatti fayyadamu kana godhaa jira jechuun uummata keenya gara meeqaatamiin akka namni fayyadamu. Kun egaa warra beekuuf dubbachaa jirra, warra beekan keessa hin jirru. Ammaaf asuma irratti haa dhaabnu, hamma guyyaa biraa barnoota biraa qaalii kanaa walitti deebinutti. Ilaa hunaa, wa sallallahu wasallam ala nabiyyinaa Muhammadin wa ala aalihi.